Tak, getar, getar. Getar, getar. Namni bakkuma jirtan niyyaa tola. Akkasitti akka Abdurrahmaan ilmaa ofii rabbii isaa haa taasisu. Akka Abdurrahmaan ilmaa ofii rabbii isaa haa taasisu. Yaadaa fi muraada isaa rabbii haa guutu. Qabeenya isaa bakka halaal malee bakka haraam rabbi duraan baasin. Ilmoo isaa haafiza akka Bukaarii Muhammad ilma Ismaa'il rabbi keessa haa baasu. Yaa rabbi amiin. Yaa rabbi amiin. Obboleeyyan keenya, duniyaan wallaahi caaltuun duniyaadhaa waan kana har'aan tana waan isa fayyadu dalaga jechuudha. Waan amma fi akaakayyuu isaa bu'ee yoo ni du'es qabrii keessatti isa fayyada. Ali ibn Abi Talib ani waaniin qabeenya irraa kiyya jedhee lakkaawwadhu. Aboo, sagalee tiitana waan dhageessan fakkaata. Mooduma gammaddan. Ni gammaddanii? Aboo, rabbi isin haa gammachiisu. Rabbi isin haa gammachiisu. Akka kitaaba bareedaa kanaa sheeka badhaasetti, wallaahi maleekaan kitaaba isaa yoo bitaan kan namuu duraan qadaran murtaa'e, arra guyyaa har'aa rabbiin deebisee mirga rabbi haa kennuuf. Fatanaa duniyaatii fi fatanaa akhiraatiis rabbiin baasee rabbi haa taa'isu. Obboleessa keenya rabbi haa milkeessu. Aboo, atis ammoo waan tana warra niyyatu rabbi si haa taa'isu. Niyyanne ammumaa wati. Niyyanne. Niyyanne. Warra niyyatanaafis rabbi haa taa'isu. Warra kitaaba bitu, warra majaliisa jaaru, warra iddoo khayrii hunda keessa qooda qabu si rabbi haa taa'isu. Waan min jedhime. Akka Abdurrahmaan ilma ofii ta'uu ni beeta. Ni beetu. Aboo, ni feena jaaqa. Ni feena. Wallaahi ilmiinis akkas rabbi isin haa godhu. Ilmumaan akkas rabbi isin haa godhu. Amiin. Obboleeyyan keenya, hawwaanii gammachumaa fi du'aayii sheekaatti kutee, obboleessa keenyaa kutee daawwaanii qopheeffadheehu insha Allah gaa hiwuun goone. Sheeka keenya Sheek Bakariin as jiran, akkasumatti darasoonni illee as jiran, gammachuu guddaatu an akka kiyyaan nan dhagame. Duniyaan har'a namni haajamtu nama jireenya isaa guutuu diiniif qabsaa'e, nama jireenya isaa guutuu arrabbii fi qabeenya isaa jee jireenyi kana barbaada. Addunyaan har'a namni itti haajamtu nama akkanumatti jireenya isaa guutuu akka addunyaa jiraate osoo hin ta'in, nama addunyaa irraa jijjiiramee nuufi beeladaa wanni adda taane yaaduudhaani. Istamtiin kitaaba isaa Mahamadul Arifiin akki jee, garaagarummaan haywaanni qabu maalii fi maalii jee gijeenii fi jee dubbatu. Haywaanni nyaatee dhugaa, fadhii qaba, waa hunda ni dalaga. Garuu immoo wanni namarraa ta'u haywaananiif ni gurguratan magaalaa geessanii jechuudha. Ammas yoonii fi rakkatan qalatanii foon isaa nyaatan. Namni qalamee gurguruun ni ta'a? Ni ta'a? Bu'aan ilmi namaarraa argamuu qabu duba maali jennaan, sammuu isaa maddisiisuudhaa jee. Sammuu isaa maddisiisee yaada bareedaa cobsisiisuudha. Akka guyyaa akiraatti najaa bahu asirratti dalagachuudha bu'aan ilmi namaa uumameef. Saniif obboleeyyan keenya, warra sammuu teenyaan yaadee if dura deemu rabbi nu haa taasisu. Ilma namaatiif rabbiin ilma namaa 100% jaan 99%, 1% yoo niif mokkore 99 abbaa ifii hin mokkoraa jaan. Warra naa fi atiis yoo takkittii parsantaa sanuu rabbiin nu mokkore, akka ittiin gaarii ittiin nuuf heddommeessu, sababaa nuti dadhaboo ta'uutiin khayrii akhiran nuuf ol kaa'uuf rabbiin nu mokkora, osoo ijaa biraatiif hin ta'in. 99% akki nuti immoo itti if mokkorru maali jennaan, waan rabbiin sii godhe qismaa rabbii jaalachuu diddee, tasii kanne wallaaltee tasiin kanniin barbaadu, waan rabbiin beekumsa sii kanne dhiistee tasiin qabne barbaadu, waan irra jirtu jaalachuu wallaaltee, ni'imaa rabbiin keeysa si kaa'e goblaa malaayikaa irra wallaaltee ta goblaa makiinaa irraa bahu, takka ammoo darasaa jibbuu si dhagayamu. Gaafa akkasiisan duuba akkami jennaan, anta haalikun naas, wallaahi ati halaakamaa namaa taatee jirta jaan. Saniifuu obboleeyyan keenya, yaadaa muraada keessan rabbi isinii haa guutu. Jaliisa sheeka keenya Sheek Bakrii ol rabbi nu haa fuudhu. Akka sheekni keenya Shawaaroof jedhu, mee hogguu takka oluma. Gatiin kitaaba kanaa 50,000 fi wayii shalagamaa jaan. 60,000 fi wayii shalagama jaan. Mee Allahu Akbar! Yaa Rabbi, gurbaa kana qabeenya isaa itti roobsi. Wallaahi nabiin sallallahu alaihi wasallam Abdurrahmaan yeroo fi gaafni inni milkaawe, gaafa nabiin Madiina galee, sahaabaan san isaan hundi miskiinaa kan waan kannatan namuu dhabee, nabiin masgiidaan jaara jee ol ka'ee. Mee sahaabaa kiyyarraa namni waa kandatu jennaan sahaabaan kaan lafa laalan kaan akkanuma cal jee hafe jaan. Abdurrahmaan ilma ofii dirhama 20 qofa kiisha isaa keessa jira. Gizee namni tokko ol ka'ee asirra ejjee gizee ni jiru waa dhabe gattaa'uun nama hin qaanfachiisu. Qaanfachiisa. Wallaahi deemaa dhufee jaan akkana saffii adda qabee yaa ergamaa Rabbii dirhama 20 kanaan na keessa jira jee nabii harka kaa'ee jaan. Nabiin mataa isaa akkafitti as qabee itti tufee jaan barakadhu jee nabiin du'aayii kadhateefi. Eegasii kadhaan nabiin isaaf qeebaluu sanirraa gizee ni fincaaniin istanjaallee gad taa'ee ziqee afaan achitti karii harkuun turee jee Abdurrahmaan ilma Awfi. Haala kanaan arra gurbaa kanaas arrarraa kaasee du'aayii shayni gammadee akkanatti barattoonni xaalibaa ka afaan rasuulaa nabii haasawu kun wali dhufee hogguu takka salaa sallamii irraa haa gammadan jechuuf akkana fidee arrarraa kaasee jijjiirama diinagdee isaa keessa Rabbi nu haa agarsiisu. Rabbi aamiin. Rabbi aamiin. Ilmaan isaa keessa qajeeloo Rabbi haa kaayu. Ilmaan isaa keessa barakaa Rabbi haa kaayu. Ilmaan isaa keessa ilmii Rabbi haa kaayu. Ilmaan isaa keessa masanuu Rabbi haa taayisu. Rabbi aamiin. Ilmaan isaa keessa beekumsa Rabbi haa kaayu. Ilmaan isaa adawwii Rabbi irraa haa qabu. Rabbi aamiin. Darajaa sheekha keenyaa Sheekh Bakrii yaa Rabbi ol nuu fuudhi. Harkaan kee ol qabi. Wallaahi nama eega umrii isaa irraa diinitti haabuu jiru mee sadarkaa isaa ol nu haa kaasu. Har'a kitaaba hanga kana garree aboo diifoor keessa Rabbi nu haa agarsiisu. Biyyaa guddoon iyyannaa hin taane. Gammachuu sheekhaa makiinaa koo ta ajaa'ibaa asin Rabbi nu haa agarsiisu. Rabbi aamiin. Rabbi aamiin. Wallaahi qabeenya warraa ammallee karaa Rabbii keessatti yoo ni nama kan akka kannachuu niyyatu Rabbi nu haa taasisu. Niyyaa tole Rabbi nu haa taasisu. Aamiin. Aamiin. Khayri duniyaa fi akhiraa wali qabii kanniif. Sharri duniyaa fi akhiraa yaa Rabbi irraa qabi. Aamiin. Aamiin. Aatina fi duniyaa hasanatan. Fi aakhirati hasanatan. Qina azaaban naar. Qina azaaban naar. Qina zalamna anfusana. Taghfir lana. Warhamna. Kunna min al-khasirin. أرحم الراحمين. يا والمسلمين. يا جبار. يا ليل النهار. يا أكرم الأكرمين. يا لما يريد. يا جبار. دعاء إذا نوكبل. دعاء إذا يا رب نوكبل. علم سر قول يا رب الرحيم. آمين. دعوة ديتي رب ربي سياغن. ما إذا ربي سر آخر. آمين. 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 Rabbi sirra haa warra duniyaa fi akhiraa milkaa Rabbi sin haa taasisu. Ishee keenya aadaa muraada guutiif. Amiin. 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 Keenya dhiifama naa godhaa sheekha keenya dura sagalee kanatti ol fuudhee dubbachuudhaa fi gammachuu ammallee kitaabaatii fi gammachuu isinumaa gammadee na gammachiise. Inshaallah guyyaa biraa hanga Rabbiin nagaa fi fayyaa wal nu deebisutti asumatti hin dhaabaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi ta'ala wabarakaatuh.